شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا. أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا. أنا الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما، سأعلي رايتي دوما، وأحمي صف إخواني. أنا الداعي بإيماني، أنا الإسلام رباني، أنا الداعي بإيماني، أنا Kitaabni isaa seera keenya, Rabbiin tokko uumaa keenya. Kitaabni isaa seera keenya, nuti teenyas jiruun keenya, nuti teenyas jiruun keenya, nuti teenyas jiruun keenya. Diin al-Islaami waliini. Muslimisa muslimni dhihaa bariisa, qaama tokko minuu dhiisa, kabaa tokko qiblaan dhiisa. رباني أنا الداعي بإيماني، أنا الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما. Jira yeetiin godhan. Sagantaa raftara xiyyaarri sara fakkaatti. Akka dhuftanii sagantaa xiyyaarri sara fakkaatti. Shama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota daawwattoota keenya har'aan tana akka shabaaba musliimaatti ol geenye iddoo tanatti akkana furuu keenyaa waan guddaa bareedaa takka ani har'aan tana hedduu takkaan gammade akkan wajjin gammachuu tana qooddattan abdii guddaan qaba. Ijoollee qaqqaalii tanaa wajjin hedduu takkaan gammade waan hin ibsu hin qabu. Wallaahi guyyaa kana waan hin gammachuuti ibsu natti fakkaatu. Ijoollee dargaggeessaa dila tanaa wajjin magaalaa teenyatti hedduu takkaan gammade maashaallah. Akka amantii teenyattis waan rabbiin nurraa jaalatu hojjenne jeeni yaadu. Hundinuu dhuftanii akka irraa qooda irraa fudhatan asumaan dhaamsan jedhanii dabarsuu barbaanna. Mee obboleessi keenya Arifee kunis gammachuu sana irratti maal akka isa dhagee mee haa nu ibsu, mee har'a Arifee mee sagantaan tun har'a maal si fakkaate? Wallahi sagantaan tun saahiba kiyya qaalii akkana jii akkaan si ibsu natti ulfaata dhugaa jechallee hin beekamu. Wanti kun waan itti yaadamee ta'e osoo hin taane waan tasa guyyaa keessaa nu keessa dhufe innaan nu ta'u mee akka haqimii keenyaatti akkamitti Dirredawaa irra online irratti ni garra. Dirredawaa kamisee magaalaa gumni gurguddoon hin gooneen hanga dandeettii teenyaa jamaa keenyaa wajjin wal taane waan kana guyyaa har'aa kana harkuu keenyatti kun hedduu gammannee jirra. Hanga haqimii keenyaa goonee jirra. Hamdi mee arjuunee keenyaas mee yaada isaa asirraa ibsachuu barbaanna. Mee gammachuun ta'e maal isinii fakkaata? Wallahi gammachuun tiyya tanaa jeen san jee ibsullee hin danda'u. Har'aan tana kun soomana guyyaa 14 akkanatti jamaa hojii fuuraa gaggeessu jira. Warri haftanillee akka dhuftanii asitti qoodanuudhaaf fudhattan akka istighfaarallee goonu subhaanallah alhamdulillah allahu akbar jennee itti eegalla. Akkasumatti taree wallahi zikrii guyyaa zikrii hadis quraana. Kunnoo mee gammachuu tana gaamee rammeen isa akkatti qooddatu mee nutti haa himu mee gammachuu sanarraa. Wallahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, gammachuu tana akkaan jee ibsadhu hin qabu. Hedduu takkaan gammade, bakka akka waan hin guyyaa 14 dhaladhee na fakkaatti. Baatii soomanaa tana. Soomana 14 kana madalatee na fakkaatti, bakka gammachuu hangam hin jaamneen gammade irra. Aanaa keenya keessa waan akkanaa mul'isuudhaaf hedduu takkaan gammade. Assalamu alaikum warahmatullah. Wallahi, hedduu takka simannee gammannee jirra. Wallahi, akka wallootti illee hinaafee warra godhu nu haa godhu, gubbarra nu haan sun baane. Wallahi, beektaa, soomanni kun waan dabiraati. Akkasitti isinitti hin dheeressu, numaan gabaabsa. Obbo Sabriin keenya waan jiru sirrumaa fuunamee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, simannaa soomanaatiin akkana jirra gaawa. Hayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soomana ji'a Ramadaanaa ji'a 1443 baga ittiin nu ga'e jechuudhaan, sababa Ramadaanaa sababsachuudhaan, sababa furaa haala bareedaadhaan karaa irratti furaa jirra. Haala bareedaadhaan alhamdulillah jecha, soomni baatii Ramadaanaa baatii rizqii, baatii khayrii, baatii ibaadaa, baatii qur'aanaati. Rabbii warra qooda irraa qooddatu Rabbi nu haa godhu. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, soomana barana akka furuu hedduun gammadaani malmaana malee obboleeyyan kiyyaa hojii warra barana amata hunda akka hojii furu Rabbi nu haa godhu. Wallahi, ani gammachuun ibsa dun qabu qabna, gammachuun waan haa ta'uu hin beeku. Wallahi billahi, akkanatti yaaduu keenyaan ganaa amata yoo Rabbi jee ganaa soomana waan keessaa hubartee itti yaannee karaa guddatti illee akkana goona jeeni yaan qabaan illee, insha Allah, yoo Rabbi jeeni goona jeeti yaada. Akkatti illee wallahi furuu keenya hedduun gammadaan, hedduu takkaan gammada. Wallahi, alhamdulillah, waan Rabbi soomana keenya illee nurraa qeebalu. Wallahi, assalaamu alaikum, asuma irratti fixadha. أهلا يا رمضان، يا رمضان. بالكالج بالكالج جردا. نسألك رضاك ونعوذ اللهم إنك عفو كريم اعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم. Rapi bareedu, rapi bareedu. اعف عنا.